Akkam jirtu daawwattoota baga nagaan gara chaalanjii kanatti dhuftan jedha. Har'a molecular shape part 3 qabadhee dhiyaadheera. Molecular shape part 3 part 1 if 2 yeroo darbee ilaalleerra jechuudha. Part 3 kan jedhu immoo waliin ilaalla jechuudha. Part 3 kana waliin ilaalla. Gara sanatti haa deebinu. Part 1 2 waliin deema waan ta'eef sana ilaala. Keessattuu part 1 otoo hin ilaaliin gara kanatti hin dhufina. Group of electrons yaadannoo dhumaaf akka nu ta'uuf group of electrons jechuun warra kamidha? Warra naannoo central atomii jiran akka ta'e yaadannu. Single bond ta'uu danda'u, double bond ta'uu danda'u, akkasumas triple bond, lone pair and lone electron or single electron ta'uu danda'u jechuudha. Har'a kan ilaallu part 3 jechuun trigonal bipyramidal arrangement. The arrangement with 5 electron groups around central atom jechuudha. Central atomii bukkee electron group 5 kan jiran sana maal jenna? Trigonal bipyramidal arrangement jennee beekna jechuudha. These are molecular shapes with 5 electron groups. 5 electron groups jenna jechuudha. They are classified as AX5 trigonal bipyramidal shape jenna. AX5 hundi isaanii bonding yeroo ta'an, shanan isaanii electron group shanan isaanii bonding yeroo ta'an trigonal bipyramidal shape jenna. Yoommoo arfan isaanii bondingii tokko immoo lone pair ta'e seesaw ta'u jechuudha. Seesaw ka ijoolleen ittiin taphatu sana yookaan ilaaluu dandeessu jechuudha. Dhiifama isinitti argisiisuun irra ture addanatti. AX3 E2 T shape kan qabudha. Hundi isaaniiyyuu addanatti immoo linearii qabu jechuudha. Lama bondingii siriin lone pair yoo ta'an immoo linear shape qabu jechuudha. Lama bondingiidha. Addana keessatti egaa hundi isaanii 5 ta'uu isaanii ilaalla. 5 kunis 5 kun immoo electron group 5 4 fi 1 waan ta'aniif kun 3 fi 2 waan ta'aniif kun immoo 2 fi 3 walumatti electron group 5tu jiru akkanatti classify ta'a jechuudha. Inni shanaffaan mee isa kana ilaalla type AX5 type. All electron groups are bonding electrons. Warra akkasii shaping kun trigonal bipyramidal shape jedhamee beekama. AX4 fakkeenya isaa mee ilaallame. Fakkeenyota lamaan kana keessaati isa jalqabame ilaala. Lewis structure amma isaaniin barreessuu ilaala. Viidiyoo hojjedheera. Ilaalaati. Akka kanatti barreessina Lewis structure kana. Bondiin jirti addana. Tarii mul'atu yoo ta'e bondiin kana wajjin jira. Bondiin kana wajjinis hin jira. Akkasitti jechuudha. Kan kanaan mul'atan natti fakkaata. Bondii meeqatu jira? 5tu jira. Around central atom there are 5 bonds. All are bonding electron groups. Tokko, lama, sadi, afur, 5tu jira. Kanaafuu AX5 type which is trigonal bipyramidal shape jenna jechuudha. Akka kanatti shapein akka kana maal jedhama? AX5 type jedhama. AX5 type trigonal bipyramidal shape jenna jechuudha. Kabiraan fakkeenyi inni lammaffaan isa kanadha. Thionyl tetrafluoride nu jira. Electron group Lewis structure isaa kana fakkaata. 5 hundi isaaniiyyuu bondingii naannoo central atomii kan jiran ilaalla. Haa ta'u malee addana irratti elektiroononni jiru. 6 jiru jechuudha addana irra. 6 jiru. Yaadadhaa. 6 jiru. Lewis structure isaa akkasitti barreeffama waan ta'eef isa kanarras 6 biraa jiru. Isa kanarrallee akkasuma kanarra immoo 4tu jira. 4tu jira jechuudha. Kanaaf 8 guuttata. Lewis structure akka kanatti barreessitu waan ta'eef. Amma garuu warra kana miti kan ilaalaa jirru ka sentariitti ilaalla waan ta'eef single bondii tokko, lama, sadi, afurii fi double bondii tokko walitti bondingii 5tu jiru. Inni akka kanaa kunis trigonal pyramidal shape jenna jechuudha. Bipyramidal shape jenna akka kanatti jechuudha. Kabiraan type isa biraa AX4 E type ka jedhu ilaalla. AX4 E type for bonding and one name bonding. Name bonding means lone pair or lone electron, single electron ka jennu sanadha. The shape is seesaw. Seesaw ka jedhu ilaalla. Mee molekiilonni kana fakkaatan maal fakkaatu misti? Mee haa ilaallu jechuukooti dhiifama. Molekiilonni kun shape kana qabaatu, seesaw shape qabaatu jechuudha. Molekiilota kana mee tokko tokkoon haa ilaallu arfan isaaniiyyuu. Lewis structure for this molecule looks like this one. Bondii afurii fi lone pair tokko qabdi. AX4 E type jenna. Ishee akkasii kanaan seesaw jenna. Seesaw jenna jechuudha. Seesaw jennee ka beeknu ela kun akka kanatti. Lone pairiin addana jira.
akkasitti jira jechuudha. Siisoo jenna. Kan biraan moolekiyuuliin kunis kana fakkaata. Double bondii lama uumamu malee tokko elektiroon giruuppii 2, elektiroon giruuppii 3, elektiroon giruuppii 4 fi kana wajjin 5 garuu kun loon peeriidha. AX4E type jenna jechuudha. AX4E type jennee beekna. Akka kana kun sirriitti mul'ateera. Kun waan lamaan isaanii waan lafa dhaabbatan fakkaatanii kun immoo muka dagaleeraan asichirra taa'ee fakkaata. Kan ijoolleen addanaan teessee yeroo inni kun gad bu'u inni kun ol ka'aa seesaw jennee kan taphannu sana jechuudha. Isa fakkaata bifa akkasii qabaataa jechuudha. AX4E jechuun bifa akkasii qabaataa nuun jedha. Moolekiyuuliin kunis akkasuma. Moolekiyuuliin itti aanus akkasitti barreessina. This is Lewis structure for this molecule. Single bondii 4 kan 1, 2, 3, 4 kabra loon peeriin addana jirti jechuudha. Loon peeriin addana jirti. Isheen kun iodiniidha. Kan dogoggorre iodiniidha isheen central atomidha jechuudha. Warri kaan akkasitti uumamaniiru. Single bondii 4 fi loon peerii tokko jechuudha. Inni kunillee siisoo jedhamee beekama. Kan biraan moolekiyuuliin kunis isuma uuma. Moolekiyuuliin kunis akkasitti double bondonnaa jiraatan malee naannoo central atomii elektiroon giruuppii meeqa jira? 4tu jiru jechuudha. Elektiroon giruuppii 4tu jiru. Loon peerii tokko single bond akkasitti jiru jechuudha. 3, 4 tokko 2, 3, 4tu jiru jechuudha. Kana wajjin immoo 5 loon peerii kana wajjin 5tu jirti jechuudha. AX4E type which is seesaw shape jenna jechuudha. Seesaw shape. Itti aanee kan jiru AX3E2 type dha. Inni kun immoo maal jedhama? T shape yookaan immoo boca taa qubee taa addanatti argitan kan boca isaa jechuudha. Boca isaa kan uumuun jechuudha inni kun. 3 bond and 2 name bonding pairs jenna. The shape is T shape. Mee fakkeenyota ilaallume. Fakkeenyota lamaan kana ilaalluuti. Meeshaa kan jalqaba ilaalla Lewis structure. Lewis structure isheen kun loon peeriidha mul'attu. Loon peeriidha. Kanaaf bifa T nu qabaata jechuudha. Bifa taa boca taa nu qabaata jechuudha. T shape jenna isa kanaan. How many electron groups are there? 5 electron groups totally. 5tu jira. 5 jechuun maal jechuudha? 3 bondingii fi 2 lone pairs. Cimdii tokko cimdii biraa jechuudha. 5 electron groups. AX3E2 type jennee T shape dha. T shape kun akka kanatti barreeffameera. Kana fakkaata jechuudha. Kan biraa fakkeenya inni itti aanu isa kanadha. Inni illee akkasuma akka addatti barreessinu miti nature keessatti kan argamu. Remember that this group of electrons repel each other. Wal dhiibuu jechuudha. Wal dhiibbitii isaanii irraati kan yookaan wal dhiibuu isaanii irraati kan shapein yookaan immoo bocni construct ta'uu danda'u jechuudha. Akka kanatti. T shape yookaan boca taa jennee beekna kanaan jechuudha. Kan biraan AX2 E3 kan jedhudha. 2 bond 3 name bond yeroo akkas ta'u immoo maaltu uumama? The shape is linear. Lineariitu uumama jechuudha. Mee kan isa kana kan lamaan kana sadan kana kan ilaallu fakkeenyota kana ilaalluuti. Asitti ilaalaa kunoo this is Lewis structure for this molecule. Ishee kana laallaa jechuudha. Ishee kana yeroo laallu maal ta'a? How many bonding pairs are there? 1, 2. AX2 loon peeriin immoo 3 jira. In meeqa jechuudha? In 3 jirti jechuudha. Ishee akkasii kanaa maal jenna? Linear shape jennee beekna. Central atom irra jiran akka kana waan ta'eef jechuudha. Linear shape akka kanatti uumamtii jechuudha. Fakkeenyi inni lammaffaan isa kanadha. Iodine moleculeidha. Negatively chargedidha. Akka kanatti barreeffama jechuudha. Innis tokkuma central atomii tokkuma isaaniitu ta'a. Central atomiin tokkuma isaaniitu ta'a. Lagun akkasitti uumameera jechuudha. Loon peeriin 3tu jira. 1, 2, 3. Bondi peeriin immoo 2 jira. Inni akkasii kun linearii uumaa jechuudha. Linearii uuma. Fakkeenyi inni itti aanu isa kanadha. Inni kunillee akkasuma waluma fakkaatu hundi isaanii linear shape uumu. There are 5 electron groups around the central atom. Baay'ee galatoomaa fayyaa ta'a. Bye.